እና ዱባይ ነው ያለሽው? Kuni rakkoo Ay, Abdii three of another namni garagara sadi. የት ነው ያለሽው? Maya naguma. Maal ani? Itoophiyaa. ሚሚ ኦ ኢትዮጵያ ሆናችሁ እንደዚህ ከባልሽ ጋር የምትዋደዱት፣ ሁሌ እናንተን ቪዲዮ እያየ በቃ በጣም ነው ደስ የምላችሁኝ። Okay። አመሰግናለሁ። አንደኛ ቅጣት። Okay። ሚኪ welcome ሚኪ። ሸባብ double። አንደኛ ቅጣት ባልሽን ጥሪውና በ kissing እግርሽን እዚህ ጋ እዚህ ጋ እዚህ ጋ ሁሉም ቦታ ይሳምሽ። ደውይለት እና አንቺ ጉሬ እኮ መንግስት አይ ማይመጣበት ቦታ ነው ያለው። ማይመጣበት ቦታ። አዎ። ወይ ብቻሽን ጥሎ ሄደ። ዛሬ ደግሞ ምን አይነት ጨካኝ ባህል ነው ማለት ነው። አንተ ቁሬ ልጅ አላችሁ? አለን። አዎ። ስንት ልጆች አላችሁ? ሁለት። ወንድ ነው ሴት ነው? በደረቀ ገርጋሩ የገኝ ወንድም ሴትም። የት አሉ? በዚህ ሰዓት ተኝተው ነው እንዴ? Double tap። እና እህትሽ ተኝታለች፣ ባልሽ ቤት የለም፣ ልጆችሽ ተኙ። አንቺ ምንድን ነው የምትጠብቂው? ከኦንላይን ጉድ እኮ ነው። ዶላር። ዶላር ነው የምትጠብቂው? Yeah። ስንት ነው የምትፈልጊው? እኔ እልክልሻለሁ። እኔ እናት። በእውነት እልክልሻለሁ። ስንት ነው የምትፈልጊው? እኔ ይሄን ያህል ላክልኝ ብዬ ትልክልኛለህ? አዎ። የሚሰጠው ሳይነገር ነው የሚሰጠው። እ? የሚሰጥ ሰው ሳይናገር ነው የሚሰጠው። እንደ ፍላጎትሽን ከሳላቅ እንደ እሰጥሻለሁ። ስንት ነው የምትፈልጊው? አቅሜ የቻለው። አንደኛ ቅጣትሽ። እሺ። African dance ደንሽ። ሁለት። ሁለተኛ 25 ቁጭ ብድግ ስሪ። ሶስት። ሶስተኛ መሬት ላይ ማንከባለል ነው። ቁጭ ብድግ እሰራለሁ። እሺ ዳቦ normal kun inni ayama osoo hatani namichi bakka hin galle dhaqa jette maal goona renu ofii badhe dhiisee biraa deeme. Inni oofaa inni ayamar wanni ormaa kun siri siri እኔ እናት አይ ቆላ jirti እኔ እናት ፓንቲ መሰረት xiqqoo irraa qabu. Mudhiftee kaate. Mootii galgala. ሲመርት ለምን ሽርጥ እንትን አደረግሽው? ነይ ወደ ካሜራ፣ no ፊት ለፊት ዙሪ፣ ትንሽ ዙሪ፣ አዎ፣ ዙሪ። ወዴት ነው የምዞረው? ዙሪ። ምን ችግር አለ? እኔ እናት ይበቃናል እኮ ዙሪ። አይ አልዞርም። አንድ። እሺ ሲል namichi halkanii guyyaa hodhamu dhiqute። አምስት፣ ስድስት፣ ሰባት፣ ስምንት፣ ዘጠኝ፣ 10። ስንት ጊዜ ነው? 20 ጊዜ። 15 15። 11፣ 12፣ 13፣ 14፣ 15። Bomboliwwan haa kenna. Gurraacha jedhe argite. አስናዬ ተይ ተይ። ቆይ ባልሽ ከሌለ ለምን በጭንቀት ትቀመጫለሽ? እ? ባልሽ የቤት ውስጥ የለም። ለምንድን ነው በቁምጣ የምትቀመጭ? እና በምን ልቀመጥ? ወፍራም ወፍራም ልብስ ማልባት ነው። እንደ አጋጣሚ ሌባ ከገባስ ብቻሽን አይደለም እንደ ያለሽው? ማየ ብቻዬን አይደለም፣ ልጆች የት አሉ? አዎ ልጆችሽ ትልልቅ ናቸው። አይ ህፃናቶች ናቸው። አማ አሁን ሁለቱም ተኙ። አይሰሙማ። እኔና አንቺ የምናወራ ነገር አይሰሙማ። ተኝተዋል። አዎ። መቼ ነው double tap አድርጉ የምነሱት? እስኪ guys እ? መቼ ነው የምነሱት? እንዴ ጠዋት ነው ሲነጋ። እኔ ምስኪን ልጅ ሰውየውስ መቼ ነው የሚገባው? ይቆያል ትንሽ። ስንት ቀን Double tap family እ? ስንት ቀን ይቆያል? ኧረ ብዙ ቀን ሳይሆን ትንሽ ሰዓት ይቆይና ይመጣል። አንድ 3 ሰዓት 4 ሰዓት። ወደ ውጭ ወጣ። እህ። እሺ አሪፍ አሪፍ። እንደዛ ከሆነ አሪፍ። እኔ እዛ የሚያድር መስሎኝ ነበር። ለካ ይመጣል እንዴ? Double tap አድርጉ እስኪ guys። ብዬ double tap አታደርግም? Everybody double tap እስኪ guys፣ አታስቀጥቅጡኝ። Tap tap አድርጉ። እኔ የሚያድር መስሎኝ ነበር። እ? እኔ እዛው የሚያድር መስሎኝ ነበረ። ነው ፍቅር ፍቅር ያሸንፋል። አስማይ ድርድርድርድር እዛ ጋር እኮ ነው ራብ ያደረገው። ምን አለ ማን ደረሰ? ዋለይኩም ሰላም ላጤ ማን ደረሰ? ሸባብ ማለት ummata laphee maa dirdirna jedha wallahi. Saame kan Tap tap Masilee ansinirraanfadhu kan himeen qabdi isaa waan ati naaf taate rakkanaan rakkate gaddinaan gadde jee seekoo beektuu too yaa goota jaalalaa. Lafti malee malan jedhaa silaa. Jireenyi koo maree jireenyi dachirra si malee naan ta'u waa hundi waa mara anoo humnan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduu silee ansin irraanfadhu. Thank you, wallahi. Thank you so much. Oh, Sena. Lubbuu koo. Abaaboo sadinaa afurnaa guutaa abaaboo afuri. Kaayiroo yoom dhuftaa? Kaayiroo? Niin dhufa Kaayiroo. Kutaan abaaboo afuri keessaa keenya keessa seenaa. Thank you so much. Abaaboo afurnaa guutaa hafeen tumii hafeen karaa koo qabu. Nama gara namni afur illee afur hin darba. Jaalalti maatii nama ajaa'ibsiitu raffisee namaatti bultu. Abaluu jeenaa jabaan sodaatu sis qabuun ooltu. Waa'ee jaalalaa beekullee baatu arguun luftu. Sabrii qashtii lubbuun nuuf jiraadhu qaali. Thank you so much. Isaa isaa thank you. Seenaa koo. Galatoonni ulfaadhu. Manaa gadi baatee kararra dhaabbachaa nama karaa deemu hunda na gaafachaa. Okay, ayyee taate abshiruu. Artistii dhaggeeffataa jiran kabajaadhaan uummata mataa moqorqoraa maal balleesse? Artistii sana kabajaadhaan yoo dhaggeeffadhe maal badiin kan koo? Galatoom rabbi si haa kabaju bareedduuti. Mee makiinaa diimtuu narraa ari'aadha. Makiinaa diimtuu na feesise har'a. Makiinaa diimtuu na arguu fana. Jaalalti tee hamtuu lalleeti yamiite sakkaminaa bira deemuudhaaf amilite. Arunumaa beekta waan jaalalti taate sababa isitti meeqaatu ma'araate. Laala subhaan argaa narra fagoon jirtu gaaraan jabaatiniif na beekottu. Nu sirbimee hangisee namni nu sirbimee naan jee na jalaa badaa'uunii wallaalaa'uu naan hin jeena. Push godhaa iddoo nu sirbinaan jettan teessanii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Push godhaa mee. Birillee teenyaa hokkoo. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabritii bareedduu hokkoo. Jaalala inshaallah ni sirbaa hin. Mee deemaati nama 200 jirtanii miti deemaa YouTube chaanaalii kiyya jala seenaati. Sirba kiyya haaraya kanii kalee gadhiisee jechuu soore. Sirba sirba san deemaati waan ni godhame. Speed challenge irra wal gargaaraati. Oh, abbaa lamaan qabaa akka ijaansaa naa godhaa. Abshir. Speed challenge kanarra na kana jechuudha. Okay, ayyee taate. Koo abaaboo baafnaaf naa sirriitti jirtaa jira yaa Abaaboo afur maqaan hin baay'ina kan nuti. Abaaboo afur. Seenaa too galatoom. Abbaayee galatoom. Thank you. Abaaboo afur. Speed challenge san irratti naa kan naa taa naa kan naa kan naa. Speed challenge. Double godhaan speed challenge lafaa ta'e. Yaa doubleiidha. Lamaan baay'ata. Speed challenge yeroo gisee namaa kanneen win kun namaa idama. Laa jechuun fakkeenya 1000 yoo sii kennan 2000 ta'a. 3000 yoo sii kennan 6000 ta'a. Win kaja'u saniin baane win immoo maal kanneen nama abbaa lama qabu kan kaati zero. Herreega malee akka ashaangulliitiin irra booteen achitti herreega malee double kanarratti yoo sii kennan ammoo qabxiin kan keetitu hin baay'ifamaa jechuudha. Saniifuu double. Maal jechuudha? Anawar wallahi ni gaa please deemi bakka. Waalaikum salaam galatoom garuu. Thank you so much. Hay qoy maaliif hin gargaarreen garuu maaliif maaliif ta'e hin danda'u maaliif ustanii teessan bareedduu too sabrii oko. Sirba kiyya sirba kiyya haaraa yuutuuba jala deemaatii dhageeffadha. Yuutuuba kiyya jala seenaatii. Maal fidan isin afeera. Silkiin qabdanii seenaa ilaalaa maal qaba yoo wal guddisne wal guddisa. Bareedu akkamii nagee. Taa'ee Oromoo. Ara mee share naa godhaa qaxaqaxame nagaya share naa godhaa amma sadaffaa qaxaqaxamaa. Sabrii koo. Galatoomaa ግን wallahi thank you so much galatoomii. Tap tapii ግን hanga ammaan tanaa nama 100,000 seenne wallahi beeksise muu uummata. Qophiin godhamee maal niin qixaaxaa nayyee niin qixaaxa rakkoon qabu push godha. Amma share naa godhaa. Thank you so much wallahi ግን oh I don't know waan hin jiru wallahi. Share share godhaa mee push godhaa push. Maalo. Sadaffaa namuu argina. Eh, firaachu beekaa kan dhufu. Share godhaa mee giftaran qabdanii giftara nu fidaa gaafii mana. Guys. Way gudee. Ay gudee ay gudee. Tap tapiin akkam isin caalte ijoolleen isii garuu. Awwal marra namni tap tapiidhaan ijoollee mana biyyaa. Namni hundi keessan አንድ ላይ share godhaa mee bakka takka. Ijoollee akka namni nu danda'u hin jiru akkamitti isin afoo baate garuu. Sabaraa koo galatu. By abbaa shittoo language jechuudha. Abbaa shittoo mucayyoon tokko si barbaacha. Mana baatee hanga har'aatti manatti hin deemne. Rabbii manatti haa deebisu. Nabiiloo kiyya gulloo. Amma ammoo tuyyuu namni hedduu lameen dinnoo why don't you speak English jedhan jechuudha. Baaroo miti taa baaroo tana tuttuqinaa baaroon akkaa fi bakka qabdi bani aadam akkanatti miti. When I am talking English by Afaan Oromo, by Abba Shitto's accent, it is good, good. My name is Shitto. My name is not Shitto. My name is Abba Shitto. Susi. Susi buna Allah la la jibilu habibi kiyya. Gurbaa kana abboo deemu ol si ol deemi bakka ati gatte marte martaniiti. Baaroodhaan. Inshallah baaroo magisna baaroo rabbi geessanii jedha gottaatiin ilaaloo. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, nunu Zainab Isiniin nu beekame targaa kudurii kiyya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, nunu Zainab Isiniin nu beekame targaa kudurii kiyya. Abbaa shittooni jedha eebataana maqaa keenyu. Lafti gootiin Adaamatti meeqa abbaa shitto? Lafti maali? Gootiini? Lafa higgootti hin talaynu. Acha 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 acha. Lafa higgootti hin talaynu. Ahoo akkanaa taatee taargaa kuturii kiyya wajjin. Maqaan keenya agartanii. Waa akkanaa gaafina wallaa daloonni kiyyu baalee ka'a. Baalee beektanii baalee. Malee abbaa shittoo jecha sabboona kee. Walla jiraadhanii anillee jiraante walla. Mee nu darbaa kaante. Ejumaan si arguu. Rabbii keessanii jedhanidha. Riwa Samar Rice, I love you Shitto Barawa Risuwa Mayyuwa nuuf himi kaa maqaan kee eenyu? Teemboon maqaan kee ishee Taaziyaa maal jedha badaa? Gaafii feetan gaafadhaa mata. Gaafii gaafadhaa. Geemii moo? Geemii baniin Adam rafee jira hin taphannu sa'aatii kana. Hojjetanii gosoota miidiyarraa namoota nu baasa rabbii biyyarraa. Maal si ta'u arguu maal si ta'u reefuun seena gatiiriin ganama. Rabbi raatu malee taatu nama. Rabbi guddaa galannaa isa waliin nu ga'ee. Anna gabroonni rabbii roobte ga'ee. Salaam alaikum ya jamsalana jina. Salaam alaikum ya jamsalana jina. Nurana bina kota eeguma saakina. Madina bal'oo kennaa dhumna isaaniiti. Gotaa inaagee jira hojjetaan isaaniiti jedhe. Wayya habibi hamila hamilan sponsor irraa ta'e. Sponsor maal taate yeroo nama sponsor hin taatu. So jalana agartaniitiin namni Adam irra rafuun jechuu karaa kenna jechuu warri qabu qabatee rafa jechuu agartaniitiin akkanatti ta'a malee. Ishii warri Amaarootaa dhufanii lama lama taaptaabii tolchaa baay'ee kanneen aarsitee deemtetti wallahi. Kalamaa sun comment ashaangulitii babbareedduu onnee tana faarra kakkahaniiraniif. Kakiyya sun immoo achi jalatti wallaahi arraba fokkottuu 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 dhabbarreessaniiran achi jalatti. Tokkoon karatti mul'ifattu dhabdanii naan jetteen waan mul'ifadhu hin qabu. Aniin tun sanbaleetee fakkaadha. Qaama fokkotaa hin qabu. Dabbaa akkas akka namaa guddoo akkas san hin qabu. Akkuma lakkii kiyyaatiin naa kenneera. Namni akkuma qabuun gabayaa ba'a akka jedhassanii. Wallahi laazim dhuguma viidiyoo sun jira, ammallee hin balleessine, deemtanii ilaaluu dandeessan, TikTokii kiyya jalan jira fakkeenyaaf. Oomaa akka abbadamu yookaan immoo waan akkas nama jechisiisuu hin qabu. Ayyaa jalatti kara mul'ifattan dhabdanii turtanii naan jette. Anintu wallahi kanaa ol malee kanaa gadi ba'een beeku TikTokii irratti. Wallahi laazim akka nama kanaa gadi rakkina miilaatii fi rakkina dugda kanaa gadi qabu san viidiyoo dhaaba kana guutuu waraabu yeroo baay'ee taa'eetuma waraaba isinii galammii. Akkatti mul'ifatan maal mul'ifannaa? Wallahi na ajaa'ibe commentiin ana mana kee keessatti afaan Oromootiin barraa'e ilaa ijji ijji jedha. Wallahi laazim. Ani kun waan akkasitti taheen maadri yoom akka jijjiiramtan ana ma baarif. Ilaahiyyuu takkicha bicha waaqa san kalqe bichaatu beeka. Kamucattii warra jaraa comment babbareedduu barreessaniif. Duuba rabbii hin sodaattu jechuun nama dhiiftee. Seetiyyoo waa'ee rabbii yookaan waa'ee shari'aa keessa mii kan kaleessa barraa ture. Namuma ani beeku fakkeenya yoo ishii ilaalte kan ishiin teesseetti nama dhaabbatee jiru fakkaatti yookaan dhaabbatteetti nama yani akka mataa kiyyaa waan ana jecha jiru silxaanaan isin qabda yookaan immoo jijjiiramni isin fidda yoomii qalli isa jireenya isa ka'uti isin hin gashu. Nam tokko guys amma sarara natti taphattee deemti ofirraan darbaa wallaahi laazim gubbaarra shabaka kee gadi irraa cufee deema. Waan more guys, nama bira, nam tokko, nama bira. Galatooma warri kennitan. Taaptaabii raasuu ishii dursaa jira, 200 irra jirti. Ni 100 irra jirra. Ani wallahi laazim warri mana kiyya kun maaliif ka taaptaabii hin gonnes isin beeku ani maadri. Yoo commentii natti na arrabsuu yookaan waa naa barreessuu kaatan tokkoffaa. Tokkoffaa maashaallah tabaarakallah. Yoo taaptaabii yookaan immoo yoo waa godhu yalla wala copy link wala tap tap wala ما في شيء، ليش؟ شنو؟ Jechuun ishee haasa'u jirti kiyyoo. Nama 200 qaba. Nama 200 taaptaabii godhu 600 dhufa. Na amana yoon kijibee mokkoraadha. Osoo duraan jabaattanii jiraatanii amma ishii 400 hin galtu, nutu 600 gala ture, nama 200. Anuu simarratti hafee irraa kaasi yoo dubbattee dubbachaa jirti, garuu anaan natti hin fakkaatu malee achumatti. Thank you, siifan waboo galatoo. Kunis silxaanoo garaa hubbii kiyya M jettu haadhoo koo. Jechin ani siin jechuu jiru sii galeera. Rabbummaan ajjaajaalee gowwaa godhee nu kalqe. Oromoo kana yeroon jedhu gowwaadhani, dhuguma rabbii silxaanaa takkaa waan qabnu laa sammuun keessan ijji ijjeedha. Waa'ee uffataa yookaan immoo waa'ee shari'aa rabbii haasa'utti hin jiru. Si galammi isa shari'aatti osoo ta'e anummaan kun akkana miidiyaa irra dhufee live inni haasa'u jiru kun kalqaadhi yoo isa rabbii keessa haasofne. Garuu mucattii sunii fi ani viidiyoon hojjenne sun anuma tokko, anuu kolfee muhilumaaf share godhe galee. San booda commentiin dhufanii anarra barreessan sun commenti fokkotaa kan warra Amaaraa sun dhufanii ishii jala barreessan maashaa Allah siin jedhe. Ani barna faarsi siin hin jenne, jecha fokkotaa maa jedhaniin jedhe malee attijaajaayiizii maxxash ማለት ነው sheek wallahi laazim na ajaa'ibaadha. Allahu Akbar wiini. Ilaah garaa kana rabbi si hafa. Ay. Bakka baaste waaqni siif haa kennu warabbi ilaah. Jecha siin hin qabu warabbi. ካበጀ ማሬ አልተነጋገርንም ደግሞ። እንዝሊ ቻው warabbi ilaah. Jecha siin hin qabu warabbi. ካበጀ ማሬ አልተነጋገርንም ደግሞ። እንዝሊ ቻው።